Rijoo akkam jirtu, fayyaa keessan? Mubee bira naa geessistanii moo akkam dhiistanii? Ilaala, tokko jedha. Ilaala. Ila jiruu natti hadhufteetti. Miindaa koddan argadhe iyyuu ji'a 7 ta'eera, walumaan qabee mubee koo dhabee jiraachuu hin danda'u. Mubeetti naa geessaa furmaata mubee, lubbuun koo kun mubee harka jirti. Clorox, Clorox, Jifii. Waanuma madaab dhuftee qulqulleessu sutuu mix godhee gixxim godhee dhugee nan du'a. Yookaan mubee bira naa geessisa. Mubee waliin jiraachuun barbaada. Mubee waliin bultii ijaarrachuun barbaada. Amma ani du'uu koo dura jechuudha. Gaafan du'e boontuun duute jettanii nan boo'ina, naa dirmadhaa Oromoo amma. Naa qaqqabaa Oromoo. Mubee koo dhabee jiraachuu hin danda'u. Ani amma masriima deemuu malee halkanis guyyaas kun har'a mataan na dhukkubee mataa xaxxadheen jira jechuudha. Jiruu dhiiseera. Hojjechuu dhiiseera. Kun meeshaa laala. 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 Nyaata silaayyuu hojjedhiise torbee guuteera. Kanaafuu jechuudha, miindaan rakkoon hin jiru, nan fudhadha. Seera beekaa jechuudha. Haa taa'u jedheen, miliyoonaa guutu jedheen. Masrii waan itti deemu naa ta'a jedheen. Kanaaf jechuudha. Garuu nan yaaddaa malee dhabu, birrii koo dhiisaa, waa'ee birrii koo yaaddee naa alhamdulillah, rabbii naa jira. Mubee koo bira naa qaqqabsiisaas. Mubee kootti malee nama kan biraatti heerumuu hin barbaadu. Nan jaalladhaan humna koo malee nama akka kanaaf dhaluun barbaada. Maal taatan isin? Yookaan diddanii natti maatii bakka taaziyaa taa'uun keessan marana qurxee. Boontuu dhabduuf. Sabboontuu qabsooftuun tala dhabuuf jiraa jirtani. Akka qosa duuti kun kokkolfaa nama fudhatti ijoo. Galaanniif duuti kokkolfaa si fudhatti jedhan. Itoo nan dhabiina sabboontuu isiniif qabsooftu, haadha qabsoo, innis qabsaa'aarra kan qabsoo jalqabnaan immoo nan maraadhe, san dhiisee bakka namni bultii ijaarrannaan hin jaalladhu, nan jibba ture. Amma immoo natti agarashee ture, obsee obsee obsee, maalin ta'e, no bultii qaba, namni Oromoon kun maal na jedha, safuu gatee jedhee humna koo waliin ta'eera. Duu koo mannaa immoo furmaanni si harka, sin harka jirti. Mubee kiyya bira naa geessisa. Mubee koo dhabee jiraadhuu addunyaa kanarratti hin danda'u. Zalaal jireenyi koo sadha. Bishaan naa liqimsamuu dideera isa malee jechuudha. Atattamaanii naa bira naa geessisaatii furmaata naaf argadha. Oromoo, ustaaz, wala shimaagillee, qeesii hunda, abbaa gadaa, haadha siinqee itti dabalamaati, Oromoo qabsaa oboon hundi keessan, Oromoon miiliyoonni 70 naa dirmadha. Itoo Ayyee. Mubee koo si jajjabeessina. Eekaa, wal bira dhaabbachuun dirqama. Lammii ofiif dhaabbachuun ofiif dhaabbachuudha jedhee yaada. Namni tokko waan tokko gaafa hojjetu ofiisaaf waa kaawwachaa jira. Booriisaaf jedhee yaada jechuudha. Mubee waan kanarratti yeroo hundumaa hojjetta. Jizaa kee rabbirraa argadhu obboleessa. Sin jaalladha walla itoon si waliin hojjedhe dasna jedha ture, garuu itoo naa eeyyamte mubee koo. Si waliin hojjechuun barbaada, mubee koo, si waliin maaloo waa'ee koo kana hin callisiin, rabbirraa si gaafatamu. Mubee koo waliin hojjenname, kottu mee walumaan bareenname. Yaa Rabbi. Anis hojii kee irra hin jira. Maali? Ayi. Yeroo ee jedheera. Amma immoo kan caalu immoo har'a dhageenyaan hojii naatti itti deemaa jirtu. Obsa na dadhabsiise. Obboleetti tiyya, akkan jechuun sun barbaachisu gartee muuveen kun inni rabbiif jechaan Haala uummata haala. isaatiif qabeen Ee, nan dhaabbata. jaalladha. Hojii Akkan keellee nan rabbiif jaalladha. Si jechaan hawwadhe onarraa si si jaalladha waliin yaa jiraachuun obboleettiyya barbaada. Kabajaan si qaba. Jedha gara. Hojii kan Maal keetinni taatanis? Qo'imii laphee koon dhaggeeffadha. Wallaahi maal taatan isin? Namaaf hubadhaa, namni gaariillee namaaf hubata miti ree. Shana. Mana ni ijaarraa abshir. Maa jechuun uummatiyya akkas afaan keenyaan illee hin beeku. Ati waan jettu obboleessi kiyya hojii gaarii hojjechuu. Mubee koo, ani qoosaan jiru, hojii gaariin akka ta'e ta'utti. Jaalala. Bayyeessa. Jaalala dhugaa. Abba yataamaa. Jaallatama. Abba dhukkubsataa. Agartee, gurbaan kun abba hiyyeessat, inni abbaa dhiyyeetti, abbaa dhukkubsataati, abbaa beelaati, abbaa dheebotaaf Rabbi jecha nama bira dhaabbata, argitee? Oromoo safuu safuu jechaa ooltan, afaan keessanii waan haasoftan tokko obboleessa keessan irraa ceerame, ani beeku afaan sun. Rabbiif jettee ton ta'in, ofiif jettee waa kaawwatta. Nama gargaaruun bar of gargaaruudha jedhee naamana. Araat. Rabbiif jechaan, inni Rabbiif jechaan qabri ofiillee ni tolfata. Rabbiif jechaan uummata ofii. Yoo iyya jenne, uummata keenya akkami daabo? Nagaa obboleessi qaalii, akkamati, nagaa jirta? Babaara tole. Nee, baara tole, siin dubbisne seenennaan dhiifama garuu. Rakkoon hin jiru. Afwan. Booranni waan inni jedhu, jaalatan sareen kaarruu qabdiidha. Waan jaalatan sareen kaarruu qabdii. Amma isiin tunis amma hojii isaa jaalatteessa, amma nu amma jidduu saniin seennu, jara lamaan keessaan waliin haa dubbatanii. Akkaan. Amma bakka kanatti ammoo Boontu silaaftuu hangana dhuftee dubbachuun keetu waan guddaadha. Jaalatuu isaan ilmoo qabaa miti. Gurbaan barniitii qabaa, ilmoo qabaa, kabajaan qabaa, uummati isaa hin jaalataa. Lammeeffachuu. Naa galee mee. Hin barbaadu, waan hin buufadha eegame. Obboleettitii yoo waan qaldi seetee nu seentellee, nu waan qaldi haasa'uuti hin jirru, waan dirqama Eegame. Lammii keenya hatiin haasa'uu jirra. Please, gabbuutii keessanii mubee itti haasa'e, afaan itti haasoftu sitti beeka. Rabbi si haa ta'u, galatoomi, nu jiraadhi. Asii. Laa, waa'ee kanarrallee abshir mubee koo, si bira jirra, si gargaarraan jedhe bar. Maallaqaanis, humnaanis, wal biraanis, jabeenyaanis hin jedhe bar. Maali Oromoo, maal ta'a? Qoosaan. Lakki, mee Boontu takkaa na baafachiisime. Amma akki ati itti deemte diqqoo isii nam rifachiise. Malee dogoggora osoo hin tahiin diqqoo nam rifachiise, waan hin baratamne ta'eetiin nam rifachiise. Kanaafuu amma diqqoo misii tasgabbaa'eeti, si nu si hubanne rakkoo hin qabnu. Innillee kan caalaa si hubachuu danda'a, nam hubatu. Kanaafuu tuutuma jedhi, amma yaada kan sirra ibsitee nu hundii kennaa si hubannee jirra. Shamarran ammaan booda dhuftanillee irraa dhaabbadha. Isiyaaf isii walitti dhiisaa, inni deebii haa kennuufi, as jala commentii illee kenninaaf isiidha. Maaliif isiin jabduudhaa dhuftee kana himachuunu? Naagalee bee, mubee koo mee na fixachiisi. Mubee koo mee takka na fixachiisi. Dhaga'imee mubee koo. Dhaga'imee takka. Isin marzii hin nyaadha jetteef hin nyaattu. Waan Rabbi irraa barraa'eetu ta'a. Sii galee? Sababaa taata taanaan nu itti dubbannee miti, osoo Oromoon miliyoona 60 wayiitu itti bahe hin hambisu. Yoo gubbaa barraa'ee jiraate. Waan hin barraa'een hin jiru. Waan fete isin jetteefis wanni milkaa'aas hin jiru. Wanni hafaas hin jiru. Garuu isiin akka nama tokkotitti dhufteetiniin osoo hin ceerin argitee, safuu osoo hin eeggatin dhuftee hangana dubbachuunuu waan guddaadha. Nama guddummaa isii mul'isa. Kanaafuu atis kana hubatteetiniin nu martinuu dhageenne, okay, obboleettii tiyya keessaani waan jiru hundaa sii ibsaa, nagaan naa oolii, asirratti hama dalagaa irra jirraa jenneeti nagaan bobbaasu malee wanni biraan jiru. Akkasii daaboo. Sirrii dhagaxayyee. Dhugaa. Mubee koo isiin qoosaa jirti jedhi. Wanni kun garuu booda waan biraa ta'a. Waan akkanaatiin iyyuu qoosuu iyyuu hin qabdu. Sa'aatii namni wanta waan bareedaa waan guddaa dalaguudhaaf qophaa'ee wanni jedhutti isiin akkamitti dhuftee waan akkanaa itti. Boontuun hin qaldi haasofti muube gabbuu isinurraati. Wallaahi isin hin qalladdi. Mubee Dhugaas koo yoo ta'e caalchaliin keessaan wallaahi si keessaan jaalladha. waan Lubbuu koo oliin si dhuunfaati. jaalladha. Si kabaja. Si waliin hin jira. Si biran jira. Amma humna koo danda'utti si biran jira. Sin gargaara. Wallaahi billaahi si jaalladha. Illee si kabaja. Onnee koodhaan si jaalladha. Maal waan si jaalladhe mana shari'aan hin eeyyama hafuuree fuute maal akka baddayyuu caalli baqa akka namaatti si jaalladha. Adda adda. Ela boontuu amma laalee dhaga'i kaa. Jaalachuun mirga keeti. Dirqisiisuu ammoo hin dandeessu. Jaalala nama keessa kakaa'utu rabbi tokko. Gaafa biyya galee dirqisiisuun hin jiru sababa dhiisa.